Yoyyaa harka fuunee akkam jirtan maatiiwwan boruufan tiibii bagana gaangara boruufan tiibiitti deebitanii har'a wanti waliin ilaallu tiitoriyaalii kana tiitoriyaalota darban irraa wanti baay'eesaa waan siireesii ta'e waan adda ta'e waliin ilaalla. Jalqaba irratti konseptiiwwan jiran baay'eesaa keessa buunee ilaalaa deemna. Akkasuma immoo steeppiiwwan babbareeda ta'e Laravelii jechuun maal jechuu akka ta'e PHP framework keessa baay'ee robustii fi faastii ta'uusaa addunyaa irratti har'a gabaa open source keessa sadarkaa duraarra jiraachuusaa waan baay'eesaa waliin ilaalaa deemna. Kanaaf hanga dhumaatti yoo na duukaa buutan paartii kana irratti basic requirementota Laraveliif nu barbaachisan akkasuma basic installation isaa akkamitti window irratti fe'uu dandeenya kan jedhu waliin ilaallaa hanga dhumaatti na duukaa turaa. Ani Dajaneen jedhama. Hanga dhumaatti yoo waliin turre waan baay'ee barattoota abdadha. Akkasuma immoo YouTube channel kana subscribe gochuun dagatina. Boruufan TV subscribe gochuun dagatina. Video kana immoo isinitti tole like share gochuun dagatina isiniin jedha. Direct gara hojii keenyatti dabarraa jechuudha. Jalqaba irratti wanti nu barbaachisu maalinni local serverii tokko qabaachuu qabna. Local serveriin kun Zampii yookaan Wampii ta'uu danda'a. Isaan keessaa tokko download goonaa jechuudha. Download Zamp jennee search goonaa. Erga Zampii download goonee asitti buunee download goosifna. Gaafa download goonu steppiin download ittiin goonu maalinni jalqaba wanta kompiitarri keenya qabaachuu qabudha. PHP keenya fakkeenyaaf Laravelii versionii kana irratti hundaa'ee download nu godha. Laravelii yeroo fakkeenyaaf Laravelii 11 fayyadamuu barbaanna taanan isa kana download gochuu qabna. Laravelii 11 gadi warri jiran immoo isa kana ta'a jechuudha. Kanaaf maal goona Laravelii 11 fayyadamna waan ta'eef isa kana download goonaa jechuudha. Zampii kana download goonaa sanaan booda gaafa itti buunu Apache friendliitti nu ergaa inni direct download success kan jettu gara sanitti nu ergaa jechuudha. Ofiisaatii direct download goosisaa jechuudha daataa kana. Isheen kun jirti automatic download gochuu eegalti. Amma gaafa asitti dhufnu maal godhaa daataa kana meeggaabaaytii 150 kan download nu godhaa jechuudha. Gaafa download godhee ka'ee maal goona install goona. Haalli installation isaa baay'ee salphaadha. Fakkeenyaaf kan tanaan dura install godhee download godhee ilaallu Zamp jennee gaafa search goone fakkeenyaaf Zampii 8.15 kana download godheeraa jechuudha. As dhufnee maal goona kan tanaan wantoota yeroo duraanii ani download godheedha. Gaafa installation isaa akkas jedhee nu gaafata yes jennaan. Yes jennee step itti aanutti darbaa deemnaa jechuudha. Next jennee confirm goosifnaa jechuudha hundasaa. Ani dura fe'een jira waan ta'eef PHP versionin koo yoo ammas jennee ilaalle 150 san fixeera. Sanaa booda gaafa nuti fe'aa deemnu Laravelii PHP achirraa argannaa jechuudha. Akkasuma jedha important because as activated user account jedha. Sanaa booda okay jennaani. Gaafa okay jennuun direct akka nuti Zamp folderii kan feenu nu gaafataa jechuudha. Garuu wanti hubachuu qabdan baay'inaan asirratti maalidha? Zampii dursa feetanii jirtu taanan deebistanii irratti hin fe'inaa error uumaa jechuudha. Yoo PHP upgrade gochuu barbaaddan tooftaalee PHP karaa ittiin upgrade goonu waliin viidiyoo itti aanu irratti waliin ilaalla. Akkatti PHP upgrade itti goonu laallama. PHP upgrade goona malee Zampii duplicate goone double irratti fe'uu hin qabnu jechuudha. Kana seeraan hubachuu qabdu. Zampii dura qabdu taanan iddoo kamiyyuu kollaapsii wal godhaa warra rukutaa jechuudha. Daataan jiru sun Zampii yoo daballee Zamp irratti feene warra rukutaa poortiiwwan lamatu erga tokko ka'a. Poortii 80 qabatee jira yoo ta'e fakkeenyaaf start yoo hin jedheenam inni poortiin asitti qabatu PID'n isaa meeqa 3368 jedha. Inni jijjiiramaadha garuu isheen tun amma 80 kan jettu bakkee karsariin jirtu tun qabatee jira. Amma Zampii biraa odoo fidee kaasee 80 tana qabata kollaapsii wal godhaa jechuudha. Warra rukutaa jechuudha daataan jiru. Kanaaf Zampii irratti fe'uun hin barbaachisu walumaa galatti. Kompiitarri tokko local serverii
tokko qofa qabaachuu qaba. More fankishinii qulqulluu hojjechuudhaaf jechuudha. Sanaa booda MySQL kaafna 33 duwwaa 6 gaafa rangoonu 33 duwwaa 6 MySQL poortii default isaa qabatee ka'aa jechuudha. Kanaa booda erga next jennee finnee laanguujii filannee daataa keenya rannoo goosisee jira jechuudha. Rangoonii jira jechuudha zaampii keenya. Itti wanni hojjechuu qabnu maalinni environment variable keenya export gochuu qabna. Zaampii erga feenee kaanee booda environment variable keenya export gochuu qabna. Haala kamiin export goona? Tokko karaalee gurguddaa lamaan export gochuu dandeenya. Iddoo barbaanne jennee koodii asirratti screen irratti mul'atu kana barreessitanii export gochuu dandeessu. Koodii san gaafatti buutan window environment variable keessan irratti export godha. Yookaan immoo environment jennee search goona asirratti. Edit environment variable kan jedhu jira. As dhufna sanaan booda yoo barbaanne edit gochuu dandeenya. Yoo barbaanne immoo add new jennee daballaa jechuudha. As dhufnee add new jennee akkam goona variabilicha maqaasaa MySQL jedhuun MySQL jettuun sanaan booda value nuti galchinu faayiliidha. Faayilii kam galchina? MySQL bira deemna. Eessa jira? Local disk keessa zaampii keessa eessa dhanna? MySQL bira dhanna jechuudha. Zaampii keessa MySQL keessa MySQL kan jettu jirti. Or biinii keessa seenna MySQL keessa biinii keessa immoo MySQL kan jettu jirti. MySQL exe kan jettu filanna. MySQL exe gara gadii jiraatti. Kuni MySQL isa kana jechuudha. Isa kana filanna. Sanaa booda double click goona. Choose nu godha faayilatti. Okay jennaan daataa keenya fidee nu galchaa jechuudha. Sanaa booda erga okay jennee daataa keenya finnaan dura galchee hin jira waan ta'eef irra deebinu dabalata. Erga kana finnee daataan keenya check kan ittiin goonu CMD jenna. Idduma barbaanne jennee CMD jenna. Erga isa jennee booda MySQL keenya erga export goone MySQL jennee sarchaa goona. Maal jedham? Daataan jiru iddoo kamirraa'u argachuu hin dandeenya. Itti aansinee wanti nuti export gochuu qabnu immoo maalidha? MySQL erga export goone maaliif daataan keenya more optionalidha. MySQL export gochuun itti aansinee wanti gochuu qabnu garuu dursarratti environment variable irratti PHP keenya export gochuu qabna. Wanti nuti PHP keenya variable keenya environment variable keenya export gochuu qabna. PHP as dhufna edit variable jennaani environment setting kanatti buuna PHP export goonaa jechuudha. Add new jennaani PHP haa jedhuuni maqaasaa sanaan booda faayilii filadhaa. Garuma ammaa kana steepuma dura deemne karuma MySQL export goone saniin asitti deebinee PHP keessa seenna gara gadii jira. MySQL keessa osoo hin taane iddoo kan PHP kan jedhu jira. PHP keessa immoo exe kan jedhu jira. PHP exe kan jedhu kana filannaa sanaan booda okay jennaani okay jennee daataa keenya galchina. Dhufnee immoo maal goona? Daataa keenya kan erga isa galchinee booda dhufnee PHP jennee -v jenna. PHP -v yoo seeran configure goonee jiraanne versionii PHP keenya nuuf fida. Amma fakkeenyaaf PHP versioniin koo 8.2 natti argisiisaa jira. Odoo 8.125 argisiisaa jira. Akka PHP nuti feene nuuf hojjetaa jechuudha. Kana erga finnee booda PHP keenya illee export goone booda kan download gochuu qabnu maalinni Google irra seennee Composer download gochuu qabna. Composer jechuun dependency manager jechuudha. PHP dhaaf dependency manageridha Composeriin. Warri Composeriin dirqama nu barbaachisan Laravelii fayyadamuudhaaf jechuudha. Setup nu barbaachisan. Jalqaba dura kun dependency managementidha jechuudha. Dependency manager for PHP. Get started kan jedhutti buuna. Sanaan booda installation maal akka fakkaatu more stepin isaa haalli isaa baay'ee salphaadha. Download kan jedhutti buuna. Erga download goone booda manually download gochuu dandeenya or direct asuma koodii kana copy goonee finne asirratti paste gaafa goonu
direct download gochaa deema. More salphaan garuu malli salphaan isa san exe isaa download center irraa download goonee isa kana jechuudha. Erga isa download goonee kaanee booda maal goona install goona next jennee install goonee default browser keenya waan kan inni dubbisu developer mode irra galchine data kee install goosifnaa jechuudha. Kanaan booda composericha version keenya san nuuf update godhaa jechuudha. Kanaan booda wanti nuti fakkeenyaaf install kompiitaroota hundarrattuu kan hojjetudha. Kanaan booda next jennaani next kanaan booda install godheera next waan barbaadu next jennaani install nu godhee data kee running the computer installer script kan jedhu nu fidaa jechuudha. Kanaan booda wanti nuti goonu maalinni erga inni fixee finish jedhee finish jennaani amma wanti nuti goonu maalinni erga isa install goonee kaanee booda composeriin kun fe'amuusaa check gochuuf eessa dhannaa as dhufna cmd iddoo barbaanne jennee composer jennaan. Gaafa composer jennuun composer jennee enter gaafa jennuun version composerii isaa description itti fayyadama composerii hunda isaa nutti argisiisa. Composerii 7 qabdi 7 irra jira jechuudha version latest isaa. Isa kan nutti argisiisa. Amma wanti nuti hojjennu maaliin erga wanti nu barbaachisu jalqaba irratti tokko composerii download go php or zampii download goonee jirra. Zampii wanti download gooneef php keessaa argachuu fi akkasuma mysql argachuu fi taansine composerii download goone composeriin immoo dependency manager for php dha. Isa kan erga argannee booda itti aansinee maal hojjenna projectii tokko create goona. Projectii Laravelidhaan create goona. Akkamitti create goona na duuka waa step hin jiru koodiin nuti fayyadamnu baay'ee salphaa ta'e fayyadamna. Isa san argachuuf Google jennee or laravel.com jechuu dandeenya. laravel.com hojjennee search goone direct documentation Laravel bira nu fudhata. PHP keenya irratti hundaa'ee gara documentation Laravelitti deemna. Sanaan booda amma nuti ka PHP keenya irratti hundaa'ee download nu godha. Sanaan booda installation kan jedhu jira. Installation gaafa click goonu pre requirement maal barbaachisa Laravel jechuun maal jechuudha. Maal kan jedhu jira. Step hin jiruun maal nuti kan fayyadamnu commandin nuti fayyadamnu isa kana fayyadamna. Maal jennaan dursa isa kana close godhuuti desktop irratti deebi'u right click goona folder tokko create godhu projecticha kana manage kan ittiin godhu new folder jennaani. Sanaan booda maqaasaa Laravel Pro jedhuuni projectii jechuudha. Sanaan booda erga isa keessa seennee booda asitti dhufnee maal goona cmd jennaan. Iddoo kanatti cmd erga isa cmd jennee booda data keenya san nu fidaa jechuudha. Idduma kanatti cmd keenya nu dubbisa. Kanaan booda maal jennaan composer karaan Laravelitti install goonu karaa gurguddaa lamatu jira. Tokko global install gochuudhaan Laravelii new Laravel jennee data create gochuu dandeenya. Inni lammaffaa immoo composerii create goonaa jechuudha. Amma composeriin download godha create project jennaani. Syntaxii kan composer create project Laravel jennee sanaan booda maal goona maqaa projectii keenyaa kenninaaf. Fakkeenyaaf PMS yoon jedheen or PMS jedhu product management system jennee kenninaafi kanaan booda download gochuu eegalaa jechuudha. Systemichi keenya or download godhaara Laravel version 10 qabxii 3 download gochaara. Sababni isaa PHP version keenya irratti hundaa'ee download nu gochaa jira waan ta'eef jechuudha. Data keenya kan PHP version irratti download gochaa jira. Isa sana irratti hundaa'ee download nu godha data keenya jechuudha. Kanaaf waan baay'eesaa bifuma kana manage gochaa wantoota nu barbaachisu daataawwan jiran argachaa deemna jechuudha. Downloading processing isaa download gochaara or xiqqoo speed isaa hanga inni fixutti video skip goonee deebina. Kanaan booda installation processing isaa dhumeera hunda isaa nuuf fixeera jechuudha. Processing one installation ofii isaatii download godha nuti command kana qofatti himna. Sanaan booda ofii isaatii
daawunlood godhee fitaa jechuudha. Composer, create project, Laravel PMSN versionii latest isaa kan PHP keenya irratti hundaa'e akka daawunlood nu godhu erga jennee booda wanti nuti goonu amma maaliin immoo kanaa booda PHP direct gara projectii keenyaa deemna. Change director CD to PMS maqaa projectii keenyatti seennaa jechuudha. Sanaa booda maal goona PHP RT run goona projectii keenya run goona or compile goona artisan jennaan. Artisan jechuun commandii Laraveliin itti fayyadamee projectiiwwan keenya projectoota jiran compile ittiin goonudha jechuudha. Serve yoon jedham compile nu goosisu. PHP artisan jennee space kennine enter gaafa jennuun list of artisanoota jiran hunda isaanitti argisiisa. Amma wasirra laal artisanii komandoota jiran sanaa booda maal akka hojjennuu fi documentation isaa guutuu isaanitti argisiisa. Fakkeenyaaf migration hojjechuu barbaanne migrate fresh, migrate install, migrate refresh, migrate reset, migrate rollback, migrate status jennee wantoota baay'ee isaa hojjechaa deemna. Amma wanti nuti hojjennu maaliin serve goona. Fakkeenyaaf PHP artisan serve yoo jenne maal hojjechuuf akka itti fayyadamu help isaa argachuu dandeenya. Serve yoo jenne maal jedha serve the application on the PHP development server jechuudha. Testing immoo run application tests. Tinkering immoo interact with your application jedha. Outing immoo maal nu fayyada privilege akkasuma login log out systemicha authentication systemichaatiif nu fayyada jechuudha. RT jenne RT san serve jennaani. Serve projectii keenya kan web development irra qabnu irratti nuuf baasaa jechuudha. Kanaa booda isa kana maal jennaani browserii keenya bira dhalnee 127 jennee gaafa intergoon fresh Laravel nutti argisiisaa jechuudha. Installation Laravel requirementonni barbaachisan pre-requirementiin isaanii isa kana fakkaata. Wantoonni baay'ee isaa amma Laravel fresh ta'e tokko develop goonee jirraa jechuudha. Fakkeenyaaf akkamitti akka hojjetu immoo more hamma tokko basic kanarratti stepii jalqabaa viidiyoo jalqabaa kanarratti maal akka goonu halaallu. Akkamitti Laraveliin kun interfeesiin kun display ta'ee kan jedhu halaallu. Jalqaba duraa garam deemnaa projectii keenya bira deemnaa. Asitti iddoo projectiin keenya itti banamee jiru desktop keessa dhannaa. Desktop keessa Laravel kan jedhu keessa immoo PMS kan jedhu jira. Isa keessa seennee PMS kana keessa seennee hin bannaa koodicha keenya as dhufeen amala salphaadhaa CMD jennaani. Akkuma inni jiru kanatti CMD jennaan asuma irratti CMD illee enter jennaani koodii keenya nu banaa jechuudha ofiisaati. Sanaa booda code jennaan achirratti. Inni ammasitti loojikiin beekuu qabnu maalinni applicationii keenya yookaan kompiitara keenya irratti maashinii keenya yookaan sarvaras ta'uu danda'a. Wanti nuti qabnu maal ta'uu qaba? Code editor qabaachuu qabna. Code editor jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf Google irra yoo barbaanne code editor jechuun VS Code editor ta'uu danda'a. Code editoroota jiran. More best warri jedhaman hedduudha. Ammaaf garuu code editoriiwwan jiran. Visual Studio Code editor jira, Sublime Text editor jira, Atom jira, PHP Storm jira. Hedduutu jiru isaan warroonni code editoroota ta'an kun. CodePen jira, hedduutu jira. Ammaaf garuu nuti kan fayyadamnu VS Code fi PHP Storm fayyadamna. Kanaaf as dhufeen code jedha short code VS Code editoriti. Gaafa asitti buunu VS Code nuuf banaa jechuudha short code isaa. Direct projectii keenya koodii kanaan code editorii kanaan nuuf banee jechuudha automaatikii. More karaa salphaa ta'eenis open with jennee faayil akkasitti banuu dandeenya. Karaawwan ofii keenyaa barbaannu jechuudha. Kanaa booda as dhufnee amma filoon isaa applicationii keessa wantoonni hojjennu jalqaba irratti maal akka ta'e haalaallu. Structure
koodii keenyaa jechuudha istiraakcharii Laravelii. Amma walumaa galatti Laravel jechuun appilikeeshinii akkana jiru kanaa jechuudha. Appilikeeshinii foormii kana qabu. App jedhee bootstrap, config, database, public resource, routes, storage, test, vendor jedhee env kana hin qabu. Akkasuma artiisanii kana hin qabu taanaan Laravel jechuu hin dandeessu. Totaalii akka foormii kana qabaachuu qaba. Laravelii jechuudhaaf piroojeektiin keenya sun Laraveliidhaan hojjetame yookaan Laraveliidhaan daataan sun jechuudhaaf foormaatii kana qabaachuu qaba. This is unique. Kaawwanii waliif fakkaatu jechuudha. Kanaa booda aappii jennaani aappii keessa seennee maal of keessaa qaba haa ilaallu. Aappii keessatti hojiin hojjennu gurguddaatu jira. Fakkeenyaaf kontiroolariin aappii keessa jira, moodeliin aappii keessa jira, miidilweeriin aappii keessa jira. Tokkoonsaa waliin ilaallaa jechuudha. Akkamitti akka itti fayyadamu viidiyoo kanneen irratti daataabeeziin maal akka ta'e akkasuma immoo loojikiiwwan jiran waliin ilaalaa deemnaa jechuudha. Amma asitti dhufnee 127 jennee intar gaafa goonu daataabeeziin keenya daataan keenya eessaa dubbisaa jira, eessa dhaqe haa jennu. Jalqaba dura raawutii haa seennu. Raawutis kan jettu sanaan booda raawutisiin kun gosoota 4tu jira. API'n jira, chaaneelsiin jira, konsooliin jira, weebiin jira. Amma nuti kan irratti hojjennu weebiidha. Sadarkaa biginarii kanarratti weeb irratti hojjenna. Weebii kanarratti maal of keessaa qaba? Weeb kan jettu tun maal qabdi? Raawut liistii qabdi. Raawut liistii jechuun tarreeffama geetwee yookaan paaswee kan ittiin karaa siisteemii keenya keessa socho'u jechuudha. Garam deema kontiroolarii walitti hidhatee fageeshinii isaa maal kan jedhu jechuudha. Amma fakkeenyaaf as dhufnee raawut jennee raawutiin kun meetidoota garaagaraa kool godha. Raawutii yoo jennu meetidoota yoo jennu tokko geetiidha. Geetii itti aansee putii, dileetii, poostii kanneen of keessaa qabaa jechuudha. Meetidiin kana qaba. Geetiin daataa feech gochuuf, dispilay gochuuf kan itti fayyadamnudha. Poostiin sarvara irratti daataa keenya push goonee insert gochuudhaaf, putiin immoo update gochuudhaaf, dileetiin daataa keenya remove gochuudhaaf kan itti fayyadamnudha jechuudha. Amma fakkeenyaaf as dhufeen home kan jettuun kennaa fi home kan jedhu asitti raawutii yoon kenne sanaa booda asitti dhufeen function jedhee haa kennuuf. Amma kontiroolarii hin qabnu waan ta'eef function jennee meetidii kaafnee as keessatti sanaa booda return jennee tekstii haa deebisu. This is haa jedhuun this is home page jennee dhumarra save goonaa. Amma gaafan kool godhee dhufee home kan jettu raawutii keenya irratti kool godhu direct maalan argadhaa? This is home page kan jettuun argadhaa jechuudha. Waliin haa ilaallu. Raawutii kana koppii godhannaasii achi dhannee paste gochuu dandeenya. Amma / jennee home gaafan jedhuun this is home page kan jettu argachuu qaba. This is home page kan jedhu arganne. Akkatti inni dubbisu loojikiin isaas ni galeera natti fakkaata. Waa baay'ee isaa asii geetii argate taanaan hoomii tana jala maaltu jira raawutii. This is home page jechuu dandeenya. View illee dabarsuu fi dandeenya. Array dabarsuu fi dandeenya. Waan barbaannu dabarsuu fi dandeenya iddoo raawutii kanarratti. More advanced gochaa deemna. Daataatti jirutti loojikii boodatti waan jiru waliin ilaalaa deemna. Akkasuma immoo itti aansinee kan laallu maalinni daataa osoo homaa tokkotti hin bubbu'inii user managementii control gochuuf itti dabarraa jechuudha. Userii authentic gochuu yookaan akkasuma immoo wantoota nu barbaachisan jalqaba irratti hojjenna marsaa itti aanutti viidiyoo itti aanu irratti. Ammaaf viidiyoo kan kun basic operation Laravel keessa jirudha. Maal akka fakkaatu kan laalludha. Inni tokko kan nuufu akka boonasiitti akkamitti Laravel keenya database MySQL waliin connect goosisuu dandeenya kan jedhu laallee tutorialii guyyaa har'aa kan marsaa kana marsaa tokkoffaarraa dhaabnaa jechuudha. Sanaa booda maal goonaa Laravel kana bira dhufnaa piroojeektii keenya jala seennaa .env kan jedhu kanatti buunaa. .env kana keessaa eessa dhannaa faayilaa databases kan jedhu bira dhanna. Database kan jedhu jira. Fakkeenyaaf DB connection MySQL dha, local host dha. Poortiin keenya 33 duwwaa 6 jechuun isa kam seetanii isheetan 33 duwwaa 6 poortiin keenya. Sanaa booda maqaan database keenya PMS
DB haa ta'u useriin keenya rootidha. Paaswordiin qabu seef erga goonee booda amma wanti nu hafu maalinni koodii keenya kan maagireet gochuutu hafaa jechuudha. Akkamitti koodii maagireet goonaa? Halaallu. Isa kana laallee dhaabna. Daataa keenya gara daataa beezitti galchuudhaaf deemaa jirra waan ta'eef isa san maagireet goonee daataa keenya teesti goonee dhaabnaa jechuudha. Tiitoriyaalii marsaa kanaa ni hojjennaani. Sanaa booda as dhufnee terminaalii erga banannee booda asitti PHP artisan migrate jennaan. Gaafa migrate jedhee komaandii kana barreessee PHP artisan migrate jennee enter gaafa goonu daatabeezii kee migrate nu godha. Eessa jirti? Iddoo kana kan jirtu asirra kan jirtu migration teebilii naannoo teebilii 5 nuuf create godha jechuudha. 1 2 3 4 teebilii 4 kan create nu godha asitti jechuudha. Sanaa booda enter gaafa jennuun daatabeezii keenya deemee yes jennaani daatabeezii create godhu jedha. Create godhee jira jechuudha. Sanaa booda dhufnee daatabeeziin asirra wantu hin jiru gaafa refresh godhu garuu PMSDB kan jettu fidee dhufaa jechuudha. PMSDB teebilii 4 san waliin glass migration teebiliinis hin jiraata. Teebilii 5 yookaan 6 qabatee dhufaa jechuudha. Teebilii 5 qabateera migration fi field jobs kan jettutti dabalee jechuudha. Sanaa booda bifti migrating goonus bifuma kana. Yoo irra deebine immoo daataa migrate goone keessaa baasuu barbaanne bifoota garaagaraatiin manage gochuu dandeenya jechuudha. Migration karaan ittiin manage goonuu jechuu kana fakkaata. Tutoriyaaliin marsaan guyyaa har'aa kana fakkaata. More gaafii yoo qabaattan akkasuma akkamitti Laravel install goona pre-requirementota barbaachisoo ta'an akkamitti install goona kan jedhu irratti gaafii yoo qabaattan karaa keessan na dubbisa. More video description irratti kanarras detailii wantoota hojjetamu isiniin kaa'a. Gaafii yoo qabaattan immoo comment irratti barreessuun dagatinaa isiniin jedha. Aga dhumaatti aga viidiyoo itti aanu walitti deebinutti nagaan turaa horaa bulaa deebana. Bye bye.